ergaa Pawuloos gara warra qolosaayisii erge Qolosaayis foora tokko Ana Pawuloos fedha waaqaatiin ergamaa eessutu Kiristoos ta'eefi obboleessa kennu Timootoos irra dhugeeffattooti Kiristoosiin wayyoon-tanii fi adda-tantani kaqachaa qolosaayisii keessa jirtanuuf waaqii abbaan keenya badaadhaafi nagaa isiniif kennu. Paawuloos warra Qolosaayis galateeffate yennaa isiniif fidaa diman yennaa mara waaqa abbaa goottaa keenna kennessu Kiristoos hin galateeffanne sababille Kiristoos Yesuusitti dhugeeffatuu keessanii fi kolbaa waaqa mara jaalachuu keessan dhageenneer. jecha waaqaa kateeti oduun gammadaa yennaa jalqabaa gara keessan geette addii isi keessa jirtu dhageettaneertan. Tanaaf dhugeeffannaa fi jaalalli keessan addii ol gubbaatti qophootte isi eegattu irratti hundootte isini oduu gammadaatan haga dhageettanee fi dhugummaa badhaadha waaqaal guyyaa hubattaneen jalqaddane oduun gammadaatun odduu teessanitti akkuma teete biyya lafaa duudhii keessatti midhaan buusiisaa fi guddatiisatti jirti Tajaajila addatama kiristoosii ta'eefi kanu waliillee hujatu irraa tana barattaneertan Ayyaana Waaqaatiin isin wali jaalatiisa keessaniil inni nutti himeera. Tanaaf guyyaa waan kana dhageenne jalqanne isinii qaroomaa fi hubanti ayyaanaa maraan. beekkuma guutuu ka'ittiin fedhii waaqa hubattan aka qabaattan isiniif daadimatiisaa fi Waaqa faarfatiis hin lakkin. Akka isin akka goottaa maltetti le'iisaan guutuma guutuutti isa gammachi ittan. Hojiidaansaa hojii isaan midhaa aka buuttanuu fi waaqallee beekiisaan ittuma ituma guddattan hin daadiman. goottaan hunna ifii ulfaa ta'an jabeenna isiniif kenna. Waan mara hosaan danda'iisaafil kagammadan isin godhu. Mootummaa ifaa keessatti. Warra wayyicha waliin dhaala kaaqoo dantan waaqa abbaa isin geessisel gammadaan galateeffadha. Inni humna dukkanaa jala nu fayyisee gara mootummaa ilma jaalatamee aka galu nu tolcheera. Nuuti ilma isaatiin wadanne araara cubbuu teenaa dhagganneer. dhugaames Inni angafa waan dadame maraa ti Sababilleen wonni ol gubba'aa fi lafarra jiru wonni mudhatuu fi hin mudhan hunnootii fi bulchitoota ol gubbaa dura an tole fi warri baalli qabanu duudinuu isaan dadhaman waaqi waan duudii karaa isaatii fi isaa fi dade Inni waan duudhiin dura jira. wonni duudiin isaa wol qaqqabatte Inni waldaa kiristaanaa ka lafa isaa ta'eef mata'a Waa maraan ka dursa ta'iisaaf du'aa ka isaallee ka qaraatiifi ka jalqabaati. Guutummaan waaqummaa ilma isaa keessa ka jiraatu fedhaa waaqa abbaa waan ta'eef tun ta'eeta. waa ol gubbaa jirulle ta'e, waa lafa jiru mara, ifi woliin araarse Dhiiga ilma ifi kafanno irratti jigeen nagiya buuseera. Duraan waaqa irraa fagaattane le'aa turtani. Waa hantuu yaadiisaa fi hujiisaan diina isaa teessumatanii. Amma ammoo wayyoolee fi qulqulloolee kaakumiileen kan isin godhee fuula fi duratti dhiyeessiisaaf ilmi isaa nafa namumma'aa tiin waan du'eef waaqi fi waliin isin araarse Ta'uu malee dhugeeffannaan hundoottane jabaattane dhaabbachuun Addii karaa wangeelaatiin dhaggattane irra hin taccooyina wangeelli kuni kama isin dhageettaneefi warra biyya lafaa irra jiru maraaf lallabameeru Ani Pawuloosi tajaajilaa wangeela kanaa ta'eera tajaajila ergamummaa phaawulosii Ani amma isiniif rakkachuu kiyyaan hin gammada. Marroo waldaa kiristaanaa kanafa isaa ta'e rakkina Kiristoosii qodamiisa irra waan na dhidhate foon kiyyaan hin guuta. Jecha Waaqaa guutuma guutuutti isiniif mudhisiisaaf akkuma itti gaafatamummaan naa kennantetti ani tajaajilaa walda'aa Kiristaanaa ta'eera. Jechi Waaqaa kuniil dhossaa baroota dabarane ilmaan namaa duraa dhokattee turte amma ammoo kolbaa isaatitti mudhifante. Waaqi dhoossaa ifii. ta ulfinna guutuu qadduu taana warra yoo ta'in oddu'utti kolbaa ifiititti mudhisuuf filateera. dhossaan mudaate tuni illee kiristoosii isin keessa jiru. Inni ulfinna isin dhaggattanuuf addii keessani. maarre nuuti nama maraaf Kiristoosi lallanna nami mara Kiristoosiin kabilchaati akka te'u Qarooma maraan nama mara hin gorsina, hin barsiin Tuni aka teetuuf karaa hunna jadduu Kiristoos kennuu ana keessatti hujiisatti isaatti jirtuutiin ani wodhaantoo qabataa itti eloo. Qolosaayis 4:2. Ani isinii fi warra laa odi qee'aatiif akkasumas warra fuula kiyyan dhaggin maraaf atta maka eloyiisatti jiru aka beettan barbaada. Akka gadhaa isaanii jajjabaatuu fi jaalalaan walitti hidhamane hubanti durumma addachiittuu maraa fi dhossaa waaqa katee aka beekanuuf tana godha. Karri qaroomaatii fi beekumaa marti Kiristoosi keessa dhoffantee jirti. Akka eenyuul jecha dansaa fakkaatuun isin sonneef an tana jedha. Ani fooniin isin waliin dha bul' ayyaanaan isin waliin jira. Seera dansa'an le'uu keessanii fi dhugeeffannaa jaddu isin kiristoositti qaddan dhaggiisatti hin gammada yoona yesuus kiristoos goottaa godhattane akkuma fudhattanetti isaa le'aa akkuma barattanetti hidda gadi ti isatti ti dhugeeffannaa teessaniin jabaadhaa galata guutee dhangala'uul dhiyeessa. Akka barsiisa kiristoositti Adoon ta'in qarummaa namaatii fi gowwoonsis. Waan tokko ifi keessaa hin qabne ka'aadaa fi ayyaantota gubba'aa fi lafaa bulchanu irratti hundaa'een eenyulle aka isiin boojin if eegadhaa Guutummaan waaqummaa mijuun Kiristoosiin nafaan mul'attee jiraatti. Isniil Kiristoosii dada ifii duudii irratti mataa bulchiisaa tii fi baalli maraa ta'een jiruu guutuu dhaggattan. isin waa isaan jirtanuuf. haqanqabaa qabaa haqanqabaa qabatuun keessan kunille namummaa fooni cubbicha balleessiisaaf ka Kiristoos te'e malee ka harka namaatiin te'eemoti Yennaa cuuphantan Kiristoos woliin awwaalantan Isa waliillee du'aa kaatan hunna waaqa ka Kiristoos du'aa kaasetti waan dhugeeffattaneef du'aa kaatan cubbaaleyyi te'uu keessanii fi foon cubbaaleessi keessan sun. Waaqan qabaa hin qabatiniif isin warra du'eeru. Amma ammoo Waaqii Kiristoos waliin jireejii isin godheera. yakkaa Sani duudi isiniif araarameera. Inni barreeffama beenya'aa kaseera keessa jiru kanu himataa nu umar maa ture san balleessera. Fannoo irraan laajajiree nu irraa balleesseera Warra humnaa fi baalli ayyaanaa qabu. Fannoo saniin injifatee? Hidhata isaaniil hiisise badhinnatti bayanee aka muddatanu godhee itti geerare. Yoona marroo nyaataa nyaataatii yookiin marroo unto'oo uto'ootii marroo guyyaa jilaa jilaatii yookiin marroo baatii laakko'uu yookiin marroo sanbata ulfeessuutiif isinitti hin murin Isaan kun waan gara duraa dhufuuf aka gaaddiddu'uu ti Dhugaa ammoo Kiristoos keessa jirti. Nami sobee jirti. ifi gadi qabiisaa fi ergantoota ol gubbaa waaqonsiisaan ifi jaju warra gatii hin qanne isiin goone ifi eegadhaa nami akkasii kun marroo mudhii dhagguutii bifa saade waan gatii hin qanneef yaada foonii tiin ifi jaja. nami akkasii kiristoosii mataa nafaa ta'e qabatiis lakkiseera. Nafa duudi miti ka'aa fi ribuun walitti qassiise kan nyaachisu mata. Akkasiin guddina waaqi waaqifedha. Naafi guddata eega kiristoosi waliin duutane ayyaanot gubbaaf lafa bulchano jalaa bilisa baatane maaf aka akawaan kabiya lafaa teetanetitti leetanire. Maaf seera kan harkaan hin qabin san afaanin hin qabin kaan hin tuqin jedhuufi ayjantanire kuni maraa ajaja nami baasee fi barumsa namaa irratti waan hundaa yeruuf hujii irra ooleen duuba bu'aa hin qabu. Seerotti akkasii kun waaqoonfannaa fedhaa fi ifi gad-qabiisa dharaa tii fi nafa ifi rakkisuu irratti waan xiyyeeffatanuuf waan qarooma qabanu fakkaatan. Karaa halchaa foonii to'atii isaatiin ammoo gatii hin qabanu Qolosaayis foora sadi. Eegaa Kiristoos waliin du'aa kaatan waa ol gubbaa addee Kiristoos midda waaqatitti tahee jiru barbaada'a Marroo waa ol gubbaa jiru yaadaadha malee marroo waa lafarra jiru in yaadatina'a Isin duutaniirtan jiruun teessaniil Kiristoos waliin waa'aa keessa dhokatteerti Kiristoosiin jiruun dhuufi ta'e yennaan mul'atu isinillee isa waliin ulfinnaan hin mudhattan Tanaaf halchaa le'ii lafa ta isin keessa jirtu. sagaagal/battummaa; fedhii sagaagalaa halchaa badduu fi waaqota dharaa waaqonsuu kate'e joljoluu ijjeessa sababa waan kanaatiif warra ajajanne irratti mufii waaqaa hin dhutti isinille yennaa warra waa akkasii oduu leetanu san waan kana tolchaa turtan amma ammoo mufii aarii jallu fi maqaa walii balleessuu mara if irraa balleessa. Dubbiin nama fokkisiittul afaan keessan keessa hin baay'in! Namummaa dullachi hujii isaa waliin if irraa baattanee waan gattaneertanuuf dhara walitti hin dubbatinaa Namummaa haaree uffattaneertan isiilli eertan! Isiil guutuma guututti isa beektanuuf isii dade! fakkeenna ifiititti haaressiisatti jiru! Akka kanaan! Warra tii fi warra Hidhootaa! Warra haqanqabaa qabaa qabatee fi haqaan qabaa hin qabatiin; Orma beekichaa fi orma gowwicha ka bilisummaa qabuu fi bilisummaa hin qabne oduu garaagarummaa hin jirtu. Kiristoosi ammoo duudi duudii keessa jira. Yoona warra waaqaaf filatantan, woyyootan fi jaallatantan akkuma ta'etti naasuu, arjummaa, ifi gadi-qabiisa, qajeelummaafi Ossata Uffadha. Wali danda'a namni namatti quuqamero yoo jiraat walii ifi araarama. Akkuma Kiristoos isiniif araarame araaran, isinillee walii araarama. Kana mara caalaa jaalal waan mara tokkummaa micuun walitti hidhu uffadha. nageenni Kiristoosi ka isin nafa tokko ta'iisaaf itti waamantan gadhaa keessan keessatti mo'uuti. Warra galateeffatulle ta'a. Jechi Kiristoosi durummaa ifiitiin. gadhaa keessan keessaa keessaa le'uuti. Qarooma duudiin woli barsiisaa woli gorsaa Faaruu adda addaa, faaruu leellisaatii fi faaruu ayyaantitti'iin waaqa gadhaan galateeffataa faarsaa Karaa Yesuusiitiin waaqa abbaa galateeffataa jechaan yookiin hujiin waan gootanumar mar maqaa goottan Yesuusiitiin godhaa Haadhotii manaa goottaa duratti waan male waan ta'eef abbootii manaa keessaniif ajajamaa Abbootii manaa haadhotii manaa teessan jaalaadha gadhaa jabeeyyil itti hin ittiin ta'ina kun waan goottaa gammachiisu waan ta'eef haadhaa fi abbaa keessaniif ajajamaati waa isaan jedhanumar goda Abbooti akka isaan addiin kutan ijoollee teessan hin aarsina. Warri garbooma jala jirtan. Goottolee teessan, ta lafaatii fi waan maraan ajajama'a ila isaanii duraa fi isaan gammachiisuu qofaaf adoon ittiin goottan sodaachii fi gadhaa qajeelaan isaaniif ajajama'a Waan gootanu maraa, namaaf adoon ittiin akka waan goottan gootanuutitti gadhaa tokkochaan godha'a sababille goottaan dhaara ol gubbaa gatii tolchee akkasiinif kennu isin hin beektan. Gootta isin tajaajiltanul Kiristoosi. Nama woli caalchisuun waaqa bira waa hin jirreef nami balleessaa huccuu balleessa ifiisaniif gatii hin dhaggata. Qolosaayis foora afur. Goottoole Isinille Ol Gubbaatti gootta haa qaddano bee ka'aatiin tajaajiltoota teessan qajeelummaa fi woli qixxummaan bulchaa. Waaqa jabaattane galateeffatiisaan ado addaa hin kutiin daadimadha. Akkasumas dhossaa Kiristoosi kan marroo isiitiif hidhamee jirulli lallabiisaaf akka dandeen waaqi ergaa ifiitiif akka karaa nuuban daadimadha. anille akka maltetti ifa tolchee ergaa isa akka dubbadhu naafi daadimadha. Yennaa daguu teete maratti fayyadamaa. Warri dhugeeffanne biratti qaroo le'aa? Nama tokko tokkoofu deebi malte malta aka beettan haasonni keessan yennaa mara ka gurracha toluu fi ka akka sooddame o ta'uuti. Tikiqoos marroo waan kiyya waan mara isinitti hin hima. Inni tajaajila addatamaa fi lansa kiyye ka hujii goottaana ana waliin hujju. Akka inni marroo teenna isinitti himuu fi gadhaa keessan jajjabeessuuf isa gara keessa erge. Isa woliin leen nama keessan kate'e obboleessi addatamaa fi jaalatamaan onesimoos gara keessa hin dhufu isaan waa asitti ta'isatti jiru duudii isinitti hin himan. Aristaarkoosiin na waliin hidhameeru nagiya isiniif dhaama Durriin baarna baasii ani duraan. Yenna inni gara keessan dhufe. fudhadhaa jedhee isin yaadachiiselle isiniif dhaama Yoshuaan yusxos jedhamul nagee. nagi'a isiniif erga Warra marroo mootummaa waaqaatiif na waliin huju keessa warri yooddootaa kana qofa. Isaan anale jajjabeessaniran. Akkasuma ephafiraasiin nama keessan ta'e tajaajilaan Kiristoos yesuusiin nagaa isiniif erga. Jiruu ayyaanaatiin guddatiisaan jabaattane akka dhaabbattanuu fi fedha waaqaa mara akka muummessitan inni yennaa mara isiniif jabaatee daadimata. inni isinii fi warra qachootaa laa odeqeeyaatii fi heraapolosii keessa jiruuf guddoo aka elohe ani nurra dhugaa hin bayaa fi. jaalatamaan luqaasii fi demaasi nagaa isiniif mani. Obboleeyyan laadookiyyaa keessa jirtu. Nimifa'aa fi walda'aa Kiristaanaa isi ititti wolitti qabamuuf. Nagaa naahima'a Xaaliyaa kan ifii dubbifattaneen hunduuf. Waldaa Kiristaanaa kan Laa'odhi Qayyaa keessa jirulletti aka dubbifamu godhaa Isinil xaliyaa laa'odiqeyaa irraa ergam dubbifadha! Arkipoosin hujii karaa gootta fudhattesan aka sana te'i jedhaa na hima! Ani Phaaulos Nagiya kana harkuma wakiyyaan isinif hivarreesi. Akka ani wodaroo sibiilaatiin hidhamee jiru yaadadha! badhaadhi waaqaa isin woliin jiraatu!